በቃ እኔ ከዚህ በኋላ ላምንህ አልችልም፣ እንለያይ እያልኩ ነው። አንተ ደግሞ እየሰማኸኝ አይደለም። ሙሽ ያወቀች አላወቀች እያልን ከዚህ በኋላ መደባበቅ የለብንም። በአንቺ ሳይዶኝ ለመረዳት እየሞከርኩ ነው። አንቺን ላለማጣት በጣም እየሞከርኩኝ ነው አይደል? እኔ እናንተ በቃ እዚህ ጋር ማቆም አለብን፣ መለያየት አለብን። ለቤተሰቦቻችን በሰላም እንናገር። ቤተሰቡን keessaniis dhugaa dubbachuu fi daa'ima miti no dhugaa dubbachuuf daa'ima nu taasisaniitu ayyooni burukeedhaaf fikireenyaas miti jaalallees miti mucaa kaleessaatiif illee isas miti isintu fide malee isas jechuudha. Maaliif jennaan ayyoon nama heerumee abbaa manaa qabu nama salgiin heerumee beelloodhaan heerumatee jiru jechuudha dabalata irratti. Kanaafuu nama salgiin heerumee beelloon immoo abbaa manaa qabu wajjin burukeen nageessiise jechuun itti ulfaatee jira. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بليان كي كالكون مسال كي ركبوا تنجا كيسني بقرب نجا نوفتي ويتي كنا سنجي تيسني جل مرة كيسرو بقى سنجي تو تنجا فرامن ربي سني راجراتو أراوه سلكي كي نيانر كاني داوي تني أوجا ربي أوكوا بيتني ساعتين جايرو جمجون كم نوكوا بجركوني كو بقى كباجو أودينسي إيسان كباجو جارلو أودينسي إيسان أودينسين كوني كو غافا سنير كهارجة كو والله يرجعتني كبتر أوجا ربي جتشودا والله لازم جتشودا Odeessiin keessan isin jechuudha akka yuutuubii namni hojjeturra keessan takkaa laayikiin keessan 13 gadi 12 gattee hin beeku garuu immoo jechuudha gaafa ijoollee kun zoor jedhanii garagalanii isin ilaalee booddee ofumaaf keessanii deebitanii ofitti gaabbitan garuu immoo diraamaan keenya guyyaa har'aa dhumee natti fakkaata maaliif jennaan diraamaan keenya quccee dhumeera mana dhaqanii jedhanii yoo ta'e musheen dhagaanii musheen bar walitti araarsitii jechuudha bas kalaas karaa gabaabaan kanuma. Dabalatamo mana maqaan isii hayyuun heerumtee nama abbaa manaa qabu nama heerumtee abbaa manaa qabu malee nama sobaa miti nama intinaa miti siin nama eenyu jedhee miti jechuudha siin nama abbaa manaa qabu silaa akkamitti burukee naqee wajjin ciisee wajjin jiraata ndawum ijoolleen buttaa jiraa dhiirri buttaa jiraa kun mataan qabu birrii jecha warra baasee gurgura yaakii dhiira birrii jedhee na gurgurutti yoo heerumuu ta'e dhaabadhee nafa dhugaa rabbii birriif jecha maqaa warra isaa kana balleessee miidiyaa irratti anxiraxxaree jechuudha. Mucaan enga heerumtee salgiin heerumtee tokko irratti argaartan yuutuubii irratti ilaalartan heerumtee salgii isii jechuudha caf jettee cafaraa turte garuu har'a immoo jarri kun immoo fidaniitu nu aasaa nu keessan aaraa uf mataa keenya barbaana dhugaa rabbii mataan nu didee jira ayimiif borukeen gara mataa keenyaatti deebina nu amma maal jechuudha dhugaa rabbii ayyoon ikkoo dheengadda salgii hojjetattee akka namaatti miinsiidhaan cinni binni qindiqindettee heerumtee dabarfatte numaatu nu gashiree isin mataa keessatti deebitan dabalata immoo ayimiif burukeeni asirratti qorachuu qabna asirratti dhaabbachuu qabna wanti isin jettanu dabalata ayimiiniif burukee wanti isin wal cinuftan kun suuraa wajjin ka'uuf immoo viidiyoo wajjin waraabuuf immoo bultii wariitii wal barbaadan ankaafii kana ta'e mallattoo gaafiitiin kun maaliif jennaan namni viidiyoo wajjin hojjechuu yookiin immoo waa tokko wajjin hojjechuu jedhe yoo sababa barbaadee wajjin adda ba'uu barbaadan okkee noo problem malee kun waan adda jara baasuun qabu buraan borsi qoccaa ji'a sadii fi ji'a tokko wal caqacaqanii amma ji'a tokko muka mucaan kun ulfa jettee amma jechuudha ji'a torbaffaa fi 8ffaa jirti ji'a tokko yookiin ji'a lama tafe mucaan kun ji'a tokko yookiin ji'a lama tafe ji'a lama kana eeggachuu dandeessanu utuma dhugaa ta'eef kun immoo dhugaa miti salgii mucaa jira araawush rabbii sodaadhaa yoo nama sodaane dhugaa rabbii odeessiin fixinaa odeessiin mataan nokko beera wallaahi isinii wajjin maa ijoollee meeqatu biyya namaa keessatti rakkattee jirti ijoollee nama biyya namaa keessatti sababa keessanii maaniin boossee duudde adda viidiyoo kana nama meeqatu ilaalee bu'aa jechuudha asirratti layyaanna adda baana jettanii deemtan bakka keessa wajjin adda ba'uu qofaa mucattiin silumayyuu abbaa manaa qabdi kurru dadhabeera dhugaa mataan dhukkubeeraan